Akkam jirtu barattoota. Hamma immoo kan waliin ilaallu waa'ee dhala dachaati yookaan immoo dhala dhalaati. Kun immoo dhala baaqeerraa maaltu adda isa godha kan jedhu jalqaba waliin ilaalla. Kanaaf dhala kan jennu kana dura isa nuu dhaleetu yookaan kuufama keenyatu deebisee nuu dhala jechuudha. Dhala baaqee keessatti maaltu nuu dhala? Isuma duraatu qarshii jalqaba keenya yookaan haadhootu deebisee nuu dhala. Dhala dhalaa yookaan immoo dhala dachaa keessatti garuu kuufama keenyatu dhala jechuudha. Fakkeenyaaf waggaa jalqabaa irratti 1,000 keenya irra yoo ta'e, waggaa lammaffaa irratti nuuf dhalee 1,200 yoo ta'e, dhala baaqee keessatti dhalli isaa yeroo hundumaa kanarraati shallagama yookaan immoo haadhoo irraati shallagama. Garuu dhala dachaa yoo ta'e garuu kan shallagamu isa kuufama arganne irraa jechuudha. Kanatu deebisee nuu dhala. Kuufama keenyatu nuu dhala jechuudha. As keessatti eenyutu dhala? Kanumatu dhala. Haadhootu yeroo hunda dhala. Kanatu waggaa hundumaa asuma irraati dhalaa jechuudha qarshiin keenya. Garuu kun isa ammuma dabalaa deemu inni dabale sunis hin dhala jechuudha. Isuma dabaleerraa 1,300 yoo ta'e waggaatti aanu kunis ammas deebisee hin dhala jechuudha. Yookaan dhalaa fi haadhoo walitti daanii kanarraati dhala argannu dhala dachaa jechuu dandeenya jechuudha. Foormulaan isaas addadha kana jechuudha. Kuufama isaa barbaanna jechuudha. Kuufama dhala baaqee argachuudhaa fi foormulaan nuti fayyadamnu haadhoo tokko ida'uu reetii paaworii taati. Akkuma beektan paaworii jechuun waan addaa osoo hin taane fakkeenyaaf 2 paaworii 3 yoo ta'e maal jechuudha? 2 baay'isuu 2 jechuudha. 2 si'a 3 jechuudha. Kanaaf kana si'a taa jechuudha. Si'a taa jechuudha. Kanaaf si'a yeroo jechuudha. Kanaaf paaworii jechuun deddeebisnee lakkoofsa sanannaa baay'isnu 3 paaworii 3 yoo ta'e fakkeenyaaf 3 baay'isuu 3 jechuudha. Kanaaf akkasittiin kan ilaalamu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf kun 27 ta'a. Kun immoo 8 ta'a jechuudha. Kanaaf paaworii jechuun isadha. Kan biraa akka dhala baaqee osoo hin taane kuni dhala dachaa irratti yoom akka nuuf kaffalamus beekamuu qaba. Fakkeenyaaf waggaatti si'a meeqa nuuf kennama qarshiin sun dhalli sun. Fakkeenyaaf waggaatti si'a 2 moo waggaatti si'a 3 moo waggaatti si'a 4 moo ji'atti moo guyyaatti moo dhalli kun yeroo ammamii keessatti nuuf kennamuu danda'a kan jedhus beekamuu qaba jechuudha. Foormulaan kun kan hojjetu waggaatti yoo ta'edha yookaan waggaatti al takka yoo nuu kenname ta'edha. Garuu waggaatti hin kennamu taanaan foormulaa biraa fayyadamna jechuudha. Tokko ida'uu reetii jala naa baay'isuu paaworii naa baay'isuu taata jechuudha. Kana jechuun naan kuni baay'ina hammamii waggaatti hammam nuuf kennama kan jedhu ibsuudhaafidha. Waggaatti si'a 4 moo waggaatti si'a 5 moo waggaatti si'a 2 moo kan jedhu waggaatti si'a 1 yoo ta'e kun tokko keenya kanaaf hin bada jechuudha. Paaworii tokko vaaluu hin qabu waan ta'eef. Kanaaf gara gaaffiitti yommuu ceenu gilgaalarra gaaffii jiru yommuu jennu gaaffiin tokkoffaa qarshiin 800 dhala dachaa waggaatti 6%tiin waggaa 2f yoo baankii taa'e dhalli argamu hammam ta'edha. Akkuma kaasne dhala argachuudhaaf dura kuufama haa shallagnu. Kuufama argachuudhaaf immoo haadhoo tokko ida'uu reetii paaworii yerooti. Kanaaf haadhoon keenya meeqadha? 800. Tokko ida'uu reetiin keenya 6%dha. Duwwaa tuqaa duwwaa 6 jechuudha. Paaworii 2 jechuudha. Waggaa 2f waan ta'eef jechuudha. Kanaaf 800 tokko ida'uu duwwaa tuqaa duwwaa 6 paaworii 2 jechuun 800 baay'isuu tokko tuqaa duwwaa 6 paaworii 2ti. Kana kaalkuleetaratti fayyadamuu dandeenya. Asitti tokko tuqaa duwwaa 6 baay'isuu yookaan immoo iskuweerii goona. Iskuweerii
innaa goonu meeqa ta'a? Tokko tuqaa 1 2 3 6 ta'a. Baay'isuu 800 haadhuudhaan innaa baay'isnu meeqa ta'a? 898 ta'a jechuudha. Kanaaf 800 fi meeqa ta'a? 89 ta'a. Kanaaf intarestii yookaan dhala keenya argachuudhaaf maal goona? Haadhuurraa kuufamarra haadhuu hir'isna jechuudha. Kuufamni keenya 889 hir'isuu 800 meeqa ta'a? 89 ta'a jechuudha. Kanaaf 89 arganna. Gaaffiin lammaffaa reetiin maallaqni tokko ittiin kenname reetiin isaa 10%dha. Reetii kanaan qarshiin 1000 waggaa meeqaaf baankii yoo ta'e dachaan guddataadha. Gaaffii kanarratti specifying goone dhala baay'eedhaan immoo dhala dachaatiin dhala kan jedhu garuu maallaqni kun waggaa meeqatti dachaa ta'uu danda'aadha. Dachaadhaan guddachuu danda'aadha. Kanaaf karaa lamaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Dhala baay'ee yoo ta'e dhala dachaadhaanis hojjechuu hin dandeenye garuu asirratti specify ta'ee gaaffichi hin kennamne. Garuu dhala baay'eedhaan yoo hojjenne asirratti maal nu gaafate waggaa meeqatti dachaa ta'uu danda'aadha yookaan jedhe. Kanaaf kuufamni keenya meeqa ta'a? 2 haadhoo ta'a jechuudha. Dachaa haadhoo ta'a. Kanaaf maal gochuu dandeenya? Dhala baay'ee jechuun maal jechuudha? Kuufama hir'isuu haadhoo walqixa haadhoo baay'isuu reetii baay'isuu yerooti miti. Kanaaf kuufamni keenya meeqa jenneerra? 2 haadhoodha. 2 haadhoo hir'isuu haadhoo walqixa haadhoo baay'isuu reetii baay'isuu yerooti. Kun meeqa ta'a? Haadhoo ta'a. Haadhoo walqixa haadhoo baay'isuu reetii baay'isuu yerooti. Haadhoon kun haadhoodhaan baruu danda'a. Kanaaf nuti amma yeroo barbaanna. Yeroo jechuun tokko maal ta'a? Tokko jala reetii ta'a jechuudha. Kanaaf reetiin keenya meeqadha? Tokko jala duwwaa tuqaa tokko. Kanaaf 10 ta'a jechuudha. Waggaa 10 ta'a jechuudha. Kun dhala baay'eedhaan yoo ta'edha jechuudha. Dhala dachaatiin yoo ta'e yoo jenne immoo kuufamni meeqadha? Kuufamni haadhoo tokko ida'u meeqaati? Reetii paaworii yerooti. Kanaaf kuufama meeqa jenneerra? 2 haadhoo jenneerra. Haadhoo tokko ida'u reetii jala paaworii taadhaan. Sana booda haadhoon haadhoodhaan baduu danda'a. 2 walqixa tokko ida'u reetii paaworii taate jechuudha. Kana furuudhaaf sadarkaa kanarratti waan hin barannee fi xiqqoo isin rakkisuu danda'a. Garuu wanta logaarizim jedhamu fayyadamuu dandeenya asitti. Logaarizim jechuun paaworiidhuma kana foormii biraatiin yookaan haala biraatiin ibsudha. Fakkeenyaaf 10 paaworii 2 meeqadha? 10 paaworii 2 jechuun 10 baay'isuu 10 jechuudha. Meeqa ta'a? 100 ta'a. Kanuma haala biraatiin kana jechuun loogoof 10 asitti kana jechuun to the base 10 raised to 100 jechuun maal jechuudha? 10 kun paaworii meeqaan yoo baay'ate 100 nuuf kennuu danda'a jechuudha. Kanaaf meeqa nuuf kenna? 2 nuuf kenna jechuudha. Akkasuma kanas loogii fayyadamuu dandeenya. Log to the base 10 kaalkuleetara irra waan jiruuf fayyadamuu dandeenya. Log to karaa lamaanuu loogiidhaan yoo baay'isne log 1 plus r times t jechuudha. Kanaaf log 2 walqixa loogii foormii kanaan yoo ta'e fakkeenyaaf log b a raised to c yoo ta'e foormii kana maal gochuu dandeenya? Gara c logoof b a akkasiin foormii akkasiitiin kaa'uu dandeenya. Kanaaf c'n kun asitti maalidha? Yeroo jennee ishii fudhanneedha jechuudha. Kanaaf
time log of 1 plus r jechuudha. Kanaaf log of 2 wal qixa time sanaaf log of 1 plus 0 point reetiin keenya meeqadha? Duwwaa tuqaa tokkodha. Kanaaf log of 2 times log of 1.1 ta'a jechuudha. Kanaaf taayimiin meeqa ta'a? Log of 2 over log of 1.1 ta'a jechuudha. Kan ammoo kaalkuleetar irratti arguu dandeenya. Kanaaf log of 2 innaa barbaannu akkas ta'a. Hiruu log of 1.1 innaa barbaannu meeqa ta'a? 7.2 ta'a jechuudha. Kanaaf 7.2 arganna jechuudha. Kanaaf yeroon keenya asitti 7.2 ta'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaa qaba karaa lamaaniin na hojjennu. Gaaffichi maal ilaalchisee akka gaafatame ifa waan hin taaneef haala kanaan bira darbuu dandeenya. Gaaffii sadaffaan lateeraan qarshii 1,000 baankii Sinqeetii erga qusatee booda qarshii biraa homaa hin galchine yookiin hin baasnedha. Yoo baankichi waggaatti reetii 6% haadhoo fi dhala saniin dura argame kan kaffalu yoo ta'e kuufamni dhuma waggaa lammaffaatti meeqa ta'a? Kanaaf kana dhala dachaa ta'uunsaa maaliin hubanna? Haadhoo fi dhala saniin dura argamerraa kan shallagu waan ta'eef dhala dachaa jechuu dandeenya. Kanaaf kuufama isaan na barbaannu akkamittiin barbaanna? Haadhoon 1,000dha. Baay'isuu 1 ida'u reetiin keenya meeqadha? Duwwaa tuqaa duwwaa 6. Yeroon meeqadha? 2 waggaa 2dha. Kanaaf waggaa qarshii 1,000 ida'u 1 tuqaa duwwaa 6 paawurii 2ti. Kana kaalkuleetara fayyadamuu dandeenya. Kanaaf 1 tuqaa 0.6 iskuweeriin naa goonu kan arganna baay'isuu 1,000 jechuudha. Meeqa ta'a? 1,123 ta'a jechuudha. Kanaaf 1,123 arganna jechuudha. Kanaaf waggaa 2 keessatti ammana argachuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan bira darbuu dandeenya. Kan biraa ashuura galii fi taaksii irra deddeebii taaksii dabalata qabeenyaa kan jedhu kana taaksii dabalata qabeenyaa kan jennu kana wantoota fayyadamnu kamiifuu yookaan binnuuf kamiifuu meeqa parsantiin 15 mootummaadhaaf galii ta'a jechuudha. Qabeenya isa binne irratti maallaqni parsantiin 15 tilmaamame maal ta'a? Mootummaadhaaf galii ta'a jechuudha. Kun vaatii isa jennu jechuudha. Yookaan taaksii dabalata qabeenyaa kan jennu jechuudha. Parsantii isaa baasuudhaan shallagama. Inni kan biraa taaksii irra deddeebi'aa kan jedhamu kun immoo maal jedhaa? Daldala keessatti haqummaa fiduuf akkasumas sochii gibira funaanuu akka biyyaatti waliin gahuuf kun immoo galii arganne irraa parsantii 2 walii galatti hundumtuu bitees bituu baatees namoota hundumaarraa galii argatan irraa parsantii 2 kan kuchisiisudha jechuudha. Gaaffii asirra jiru ilaaluudhaaf gatiin konkolaataa tokko osoo vaatii hin dabalatiin qarshii 500 ta'e vaatiin konkolaataaf kanaaf kaffalamu meeqaadha? Kanaaf vaatii akkuma isinitti hime vaatii barbaaduudhaaf parsantii 15 jechuudha. Parsantii 15 kan kanaa barbaanna jechuudha. Kan 500 kan 500 barbaanna jechuudha. Kana innaa parsantii 15 jechuun 15 jala 100 jechuudha. Firaakshiniitiin innaa jijjiirru kana 0.2 kanaan balleessine 15 5 75
Kanaaf meeqadha? 0.4 qabna asii. Kanaaf meeqa arganna jechuudha? Persentii 15 kan kana argachuu dandeenya. 0 balleessinu. Kanaaf 75,000 ta'a jechuudha. 75,000 ta'a baatiinsa. 75,000 ta'a. Gatii waliigala konkolaatichaa kanuma irratti da'u. 75,000 500 irratti hin dhahamu 575 ta'a jechuudha. Gatiin kophee tokkoo vaatii dabalatee qarshii 1,200 yoo ta'e gatiin kophee kanaa vaatii malee meeqa taa'edha. Kanaaf vaatii wajjin 1,200 taa'edha. Kanaaf gatii waliigalaa naa barbaadnu gatii isa duraa persentii 15 baay'isnee ida'u gatii wantichaa jalqaba ittiin bitamu yookaan vaatii malee jechuudha. Walqixa meeqa ta'a? 1,200. Kanaaf gatii xaa barbaadnu xaan vaatii malee wanni jechaadha jechuudha. Maallaqa itti baasnedha yookaan gatii kopheeti. Kanaaf meeqa ta'a kuni? 1.15 xaa ta'a. Walqixa 1,200 jala 1.15 jala 1.15 ta'a. Kanaaf gatiin xaa meeqa ta'a? 1,200 yeroo meeqaatiin 1.15 meeqa ta'a? 1,043 1,043. Kanaaf 1,043 ta'a jechuudha. Vaatii kophee kanaaf kaffalamu qarshii meeqa ta'edha? Kun immoo 1,043 baay'isuu yookaan isa kanarraas hir'isuu dandeenya. Kanaaf asumarraa hir'isuu waan dandeenyuuf 1,200 hir'isuu 1,043 jennee naannoo 156 argachuu dandeenya jechuudha. Karaa bira immoo tootii yookaan immoo taaksii irra deddeebi'aa kan immoo akkuma fakkeenya irra jirutti wanti goonumaa inni asirratti gaaffii kana irratti gaaffii arfaffaa irratti 220 baay'isuu guyyaa meeqaaf hojjeta kan jedhu waliin baay'isna. Sana booda edda kana arganneen booda persentii meeqaan baay'isna? Persentii 2 baay'isna jechuudha. Kana tootii yookaan immoo taaksii irra deddeebi'aa argachuun karaa salphaa waan ta'eef haala kanaan hojjechuu dandeessu. Galatoomaa kanumaan xumuraa jechuudha.